Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, amaanaa Rabbii fayyaa sii kanne sodaadhu. Rabbii mana hidhaatii ala si jira. Rabbii si nyaata bareedaa si nyaachise sodaadhu. Rabbii firaasha bareedaa irra si raffisa jiru kana sodaadhu. Du'aayii godhiif. Amaanaa obboleeyyan kee kana. Feesbuukuma kee kana mee obboleeyyanuma kee kanaa jecha niyyattee badiirra jirtu fedhii nafsee teetii tana dhiiftee tawbattee yoo Rabbi kadhatteef wanni gama Rabbii yoo dhiyaatte Rabbiin si jaalata. Du'aayitee sirraa qeebala. Rabbal aalamiinaan udu'uunii ja na kadhaa ja hawaasa keenya. Kanatti suuraa qullaa asirra sheer gootu Hindii keessatti mana barnootaa keessatti hijaaba uffattanii kan dhufne jennaan dubartiin nutti hin taatu jettee waan sanii lolaa jirti. Ati immoo suuraa ta'e Feesbuuk irra gallakkiftee dhiira dura kaayaa jirti. Mee subhaanallah, mee ilaali yaabu. Atiis islaamuma, jarri sunis islaamuma. Mee ilaala. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بلين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleen keenya qamaniidhaan rakkachaa jiru kana namni miliyoonni biyya teenyaa guutuun kun gargaaruu dadhabe. Sababni isaa maali dhiiroo? Namni 100,000,000 olitti hisaabamu kuni kan Oromoon bichaanuu 60,000,000 jaamtee hisaabamtu kuni hawaasa kanaaf dirmachuu wanni dadhabneef maali? Ni beeytu laata? Mee haa laallu. Hadara Mu'iin bin Zaa'ida nama jaamu tokko duutitti geesse gaaf tokko. Yeroo duutitti dhuftu wa khashiya an yatafarraqa abnaa'u. Eeganni du'ee ilmaan isaa adda bahuu sodaate. Ilmaan isaa kun abbaan hoggaa du'ee ilmaan wal dhabee gargar bahuu sodaate abbaan. Dhaga'amee waan humna nu dhoorke. Wanni humna nama dhoorku tuni maali? Mee ilaala. Duwwa faqaala lahum, abbaan akki jeen: yaa ilmaan kiyya, uriidu min kulli waahidin minkum, isin hundarraahu, an yaatiyanii bi'asa, ulee takka takka fidaa jeen. Deemaadha namuu muraadha. Deemaadhaati ulee takka takka muraadha fidaa jeen. Duwwa ni fidan, namuutu ulee takka takka muree fide jechuudha. Waamsakahaa waqaala saahibihaa, namuu ulee takka hoggaan ni fide, cabsi jeen abbaan jechuudha. Fakassaraa, ni cabse laaftumatti. Ulee ni beeytanii mi, abbaan kun dhaamsa ijoolleef dhaame bara. Ulee tana caccabsi jennaan takkittii fide, kanuma qabee basha godhe ulee. Abbaa mucaan kun jechuudha. Kaaniinis hoggaa fide ni cabse, kunis hundinuu ni ilaalan jechuudha. Du'a deemaadhaa fidaa jeen ta biraa. Kaaniif fidan, ulee sun hunda walii qabaa jeen. Ulee sun hunda hoggaa walii qaban hayammaan tana waqaala likulli waahidin, hoggaanii fi fidan hundi, fajama'aha, ulee walii qabee, eksiraha, cabsi jeen. Bootiis ni dadhabe kunis. Abootiis ulee tana cabsi jeen, kunis cabsuu dadhabe jechuudha. Uleen sun bakka takka walii qabamnaan cabuu didde jechuudha. Maaliif? Du'a ilmaan isaatiif yeroo kana du'a maal jeen? Waqad araada bidaalika nasihaa isaaniif dhaamuudhaaf, yoo gargar baatan, yoo wal nyaattan, yoo wal arrabsitan, yoo wal xiqqeessitan, yoo wal jibbitan, waan takka godhuu hin dandeessan jechuu ilmaan isaatiif ibse jechuu. Ilmaan isaatiif ibse jechuu. Waqaala ba'da dhaalika lahum, yaa abnaa'i jeen. Yaa ilmaan kiyya, meena dhagayaa jeen. Kuunuu karajuli waahid, akka nam tokkoo tahaa ilmaan kiyya jeen. Akka nam tokkoo tahaadhaa jeen. Wal jibbuu dhiisaa. Hamtuu walii yaaduu dhiisaa. Aybii walii jalan deeminaa. Walin xiqqeessinaa. Walin tuffatinaa. Namni kuni wal guutaa. Namni hundinuu walitti haajama. Akka nam tokkoo tahaa. Oggaa isin akka nam tokkoo taatan laa yastatii'u alaykum ahad nam tokko isin cabsuu hin danda'u. Biyyaa isinirraa fudhachuu hin danda'an, isinirra horisuu hin danda'anii. Namni oggaa tokko ta'e akkana jechuudha. Namni oggaa tokko ta'e waa godhuudha danda'a. Oggaa kayfiifuu wal hin feene taate waan takka godhuu hin danda'u jechuudha. Waammaa idaa tafarraqtum yaa ilmaan kiyya yoo adda facaatan fasoofa yastatii'u alqadaa alaykum ayyi insaan. Abbaan fedhe isin fixuu danda'a jeen. Namnummaan fedheehuu isin fixuu danda'a jee yoo isin adda baatan. Yoo isin wal hin jaalanne, yoo isin wal jibbitan wal fixa jechuudha. Amma maali rakkoon teenya ni beektanii? Rakkoon teenya wal jibbansa. Tokkummaa dhabuudha jechuudha. Namni hoggaa tokkummaa dhabee karaa hundaan nuun deemaa jira jechuudha. Kunuu jamii'an yaa baniyya jeen ilmaan kiyya tokko naa taha. Yooni rakkoo keessattis balloo fi rakkoo fi roorroo fi waa hunda keessattuu yaa ilmaan kiyya addaan irraa hin bahinaadha jee dhaamsa kana ilmaan isaatti dhaame jechuudha. Kullanaa naciishu alaa haadhihi al-ardi sagiiranaa wa kabiiranaa min rijaali wa nisaa yaa obboleeyyan. Nuti hundinuu dachuma addunyaa tanarra jiraanna. Xiqqaan keenyaas guddaan keenyaas laalamma ilmi namaa tokkummaan fedhu. Amma silaa asirratti bakka nama arrabsine namni laafen hun daawwatu bakka tanarratti. Osoo nama arrabsine osoo nama xiqqeessine nama hedduu nama daawwata. Namni keenya wanni inni fedhu waan tokkummaa balleessu, waan nama xiqqeessu, waan nafseen isaa feetu qofa fedha jechuudha. Tanaaf dhiirtinis dubartiinis xiqqaanis guddaanis addunyuma tanarra wajji jiraanna namoo. Natamatta'u bimattaa'ihaa addunyaa tana namuu wajjumatti qananee jira. Rakkoos haa ta'u balloos haa ta'u waan isiirra jira hundaa'u jechuudha. Maaliif warri nu bulchuus tokkuma, diin keenyaas tokkuma numa beeytan, aqiidaan teenya takkuma, amantiin teenya takka, salaanni keenyaas waa hundinuu takkuma ni beeytan jechuudha. لكن الذي لا بد من تنبيه له أن هذه المكتسبات في حال دو والنبي نرى برباجس دوغا دين كينيا توك og hajji yeroo takka goona ramadaana soommana yeroo takka soommana garuu hawaasni keenya bakka takka jira hawaasni keenya tokkummaa harkaa qaba wal gargaaruutti jirra wal bira jiraachuutti jirra mee haa ilaallu naanu naciishu fi mujtamaina mukhtalifiin wal dhabaa jiraanna ollaan ollaan fedhu obboleessi obboleessan fedhu haadhaa ilmoo waliin fedhan namni kana jiraachaa jira jechuudha fi mustawaa afhaamina uquulina namni wal dhaba aqliin namaa akka ati itti yaaddu an itti yaadu waan ati beeytu an hin beeku ilmi namaa akkana wal dhaba jechuudha kun wal dhaba ilma namaati waada shee'un kun waan gartee silaahu jubila alee laakiin waan namuutuu qabu ilmi namaa hundinuu ni qaba tokko beekumsa qaba tokko doktooraa jira tokko aalimaa jira tokko as deebi'ee barataa jira tokko kanuma kana hin faamne jira mustawa hawaasa keessa namni hundi tokkoo miti. Nama kana hunda akka kiyya haa ta'u yoo jette dogongora tokkoo miti namni wal dhaba jechuu kaan tujjaaraa jira qabeenya qaba kaan miskiinaa bakka tana jira kaan haadha abbaa qaba haadhi yatiimaa jira taan abbaa manaa qabdi taan tajaarsa hin qabne jira mustawaa kanaa wal dhaba jechuu yeroo kana keessatti ba'adunaa hundi keenya garitti haajama atis ka qabeenya qabdu nama qabeenya hin qabnettis ni haajamta isaanis sitti haajaman qabeekomsa qabduus hundatti haajamna jechuudha. Hawaasa kana keessatti nu hundi walitti haajamna. Fassagiiru yahtaaju lilkabiir. Mucaan daa'imni nama guddatti haajama. Waljaahilu yahtaaju namni wallaalaan nama isa barsiisutti haajama. Walfaqiiru hawaan qabne laa ghinaa lahu anil ghinaa. Nama waa qabu ghaniy nama waa qaburraa duruma hin qabu itti haajama jechuudha. Dubbiin si galtee abbaa kiyya. Barataa wallaalaan barsiisatti haajama. Si galtee irraa barachuu fedha. Namni hundi akkuma daa'imni nama isarra guddaatti haajamu hundinuu walitti haajama jechuudha. Wafii kulli ahwaal ataahu Allahu subhaanahu wa ta'aalaa rabbiin du'a ilma namaatiif haala hunda kannee mijjeessee fi iraadaa kannee hattaa yakuun man yakuun falghaniy namuu akka ta'u godhe du'a wanni beekuu qabdu yaa ilma namaa falghaniyyu lam yuulad ghaniyyan dureessi dureessa ta'ee waan dhalatu. وكذلك الكبير نمني قدانس وقداتي اندلت نبيت قداتي يتيمي والمتعلم خنا ربرنوتان قبجينا مدادتو خنا متوفتو غنيس وبرنوتا وجندلني Ati gudda jettee ka dhaadattus, ka qabeenyaan dhaadattus, ka waa hunda ani doktora balu ani maal jettee dhaadattu kanaan turreeti. Si galtee? ولذا وجب على بني الإنسان الإخاء، ilma namaarra wanni eegamu obbolummaa jabeessu. ويتعين عليهم، du'a wanni isaanirraa seegamu hawaasa hundarraa walli gartee walitti dhiyaatanii wal gargaaru malee, ka beekumsa qabus kophaa deemee nama wallaalaa tuffatee, ka qabeenya qabus nama waan qabne tuffatee, xiqqaanis guddaa, guddaanis xiqqaa tuffatee kanaan hime. Hawaasni kanaan wal bira dhaabbatee wayoo tokko hin taane wahi ga'uu hin danda'u jechuudha. ويجب أن يميل المسلم لأخيه المسلم وإن كانوا مختلفين في الآراء. Namni muslimaa tokko yaanni keessa yoo wal dhaberlee, nama muslimaa tokko gargaaruun bira dhaabbatuutu sirraa eegama. Yaanni inni yaaduu fi yaanni kee yoo wal faalleessallee jechuudha. Yoo yaanni sammuun tee yaadduu fi kasaa wal faalleessallee, obboleessa keessan bira dhaabbatee namni muslimaa wal gargaaru. قال بعض الحكماء kije الرجال dhiira jechuun maali? Dhiirummaa ni beektanii? Rabbiin Quraana keessatti hoggaa dubbatu dhiira ganda akhiraa keessatti dubbata. Bakka hunda keessatti. Maaliif? وجاء رجل من أقصى المدينة، warra khayrii, warra nama gargaaru, warra nama bira dhaabbatu, warra khayrii namaa yaadu dhiira jeen Rabbiin. Ayata Nabi Muusaa, qissaa Nabi Muusaa keessatti namtichi dhufee isaan dafii baafadhu sijjeesuuf deemanii jeen, وجاء رجل jee Rabbiin bakka tanattiis. Suuraa Yaasiin keessatti وجاء رجل jeemmaas bakka sanittiis. Hagartee dhufee rusultoota irraa deebisuudhaaf dhufe suni jechuudha. Bakka hedduu keessatti رجال jaa Rabbiin. Eenyu? لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة jaa asittiis jechuudha. Ammoo bakka addunyaatti maal jee dubbata? رجال hin jiru. رجال osoo hin jenne bakka sanitti ذكر jaan Rabbiin. Si galtee? Adda baase jechuudha. Tanaaf dhiira jechuun ilma dhiiraa yoo ta'es, nama dhiiraati hoggaa isin ja'an, nama hawaasaaf dirmatu, nama gartee nama bira dhaabbatu, nama khayrii hojjetu sani. Tanaaf du'a قال بعض الحكماء kije الرجال كالشجرة، dhiira jechuun akka mukaati. شراب واحد، dhugaatiin isaa takkuma. وثمراته مختلفة، garuu midhaan isaa wal dhabaaya. Midhaan isaa wal dhaba. Bishaan tokko yoo dhuge mukni jechuun, bishaan tokkorraa ooyiruu yoo dhuyde, firiin achirraa baatu wal dhabdi jechuudha. وفي ذلك نظام الشاعر، akkuma jaabe بنو آدم ilmi namaa kun akka meera dachii irraa meeruti jan wal dhaba jechuu. Ilmi namaa hundinuu yaada isaa wal dhaba, haala isaa hundaa wal dhaba jechuu. وقال المأمون أكجين الإخوان الثلاث طبقات، ilmaan xabaqaa sadii qaban je, sadarkaa sadii jechuun akka nyaataati. Xabaqaan akka gartee waan nyaatarraa nyaataniiti. كالغذاء nyaataati. لا يستغني عنه، namni tokko irraan duroomu jechuun. Bakka tokko ilmi namaa tokko ka nyaataati, namni tokkolleen irraan duroomu. Tokko immoo ka dawaati, itti haajama namni hundinuu jechuudha. Namni hundinuu jechuudha. Ka sadaffaadhaa immoo daa dhukkuba, namni tokko itti haajamu jechuudha. Dhukkuba namni hin fedhu. لا يحتاج إليه أبدا. طيب, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. أنا وأنت والجميع من هذا المجتمع المسلم، nu hundinuu hawaasa muslimaa kana keessa jira. يهمنا ما يهمهم، wanni isaan yaachisu numa yaachifti. ويشغلنا، busy nu godha wanni isaan busy godhu. Maaliif? Gammachuun isaanii nu gammachiifti. Hiraar isaanii nu yaachisa jechuudha. Hoggaa yaaddawan yaadda'uu qabna jechuudha. فلنكن مع إخواننا، hawaasa keenya wajji haa taanu. من أبناء هذا المجتمع يدا بيد، harka tokko taanee harka haa wal qabannu. Dhiiroo haa wal bira dhaabbannu. لكي تكون القلوب، qalbiin akka bakka takka wali qabamtu, yaadni keenya akka bakka takka deemu, akka gartee fiinxa baanee hawaasa keenya kanaaf dirmannu. ويكون التحقق لكل عمل، gartee wanni nuti yaadnu hundinuu illaa namni mana jaaru akkuma jaame citaa waliin saamu jam. Maaliif? Tanaaf nu hundinuu hawaasni kun walii gargaaruudha. Ammaan tan akkuma gartu waliif haa gargaarru dhugaa jenne, barreeffama xixiqqoo ni babarreessaa kute jechuu. Du'a Rabbiin akka jiru dhagee. والمؤمنون والمؤمنات، mu'mini dhiiraatiis ka dubartiidhaatiis، بعضهم أولياء بعض، gariin isaanii jaalallee gariiti. Maaliif yaa Rabbi? Maaliif daansii walii share godhammoo? Sirba adda addaa walii share wal affeeran. Bara hedduu wanni nama ajaa'ibsiisu. Wallahi wallahi wanni hedduu nama gaddisiisu. Kan namni mana hidhaa keessa nyaata dhabee, kaan dhukkubsatee rakkatee, waan uffatan dhabanii, waan irra ciisan dhabanii, namni kanaa sirraa iyyi jiru gariin sirbaa as affeera deebi'ee daawwadhaawwi. Yaa subhaanallah. Gariin kanaa as affeeree waan kanaan daawwadhaawwi. Warroonni hedduu nama ajaa'ibsiisu. Kan nama gaddisiisu jechuudha. Maaliif mu'aanaan ummanni gartee hawaasni isaa mana hidhaan rakkachaa jiru kun ittiin dhagayamne jechuu bara. Bar gammachuu jira jechuudha. Kan namni nyaanni irraa gaddeemuu didee rakkachaa jiru. Ka gariin as jala deemee nama arrabsa. Ka gariin nama xiqqeessa. Yaa subhaanallah. Gariin asii sirba adda addaa share godha. Mee subhaanallah laali. Akkamitti dhagayamuu dhabde? Rakkoon ilmoon daa'imni haalli siin jirtu san. Wanni ilmi namaa mana hidhaa kana keessatti irra jiru. Ka feesbuuka kana keessatti agartu. Wanni kun akkamitti si dhagayamuu dhabee ati as deebitee sirba afeertee dhiichisaa namaan jetta. Yaa subhaanallah. As deebitee nama arrabsita. Yaa subhaanallah. Bakka silaa dhiifama namaa gootee gara rabbiichi deebitee hawaasa keessanii iyyitu feesbuuka keetirratti waan hin taane gallakkifte jechuudha. Mee rabbiin akka jiru dhagaye wal muuminuuna wal muuminaati. Muumina dhugaa rabbii isin haa godhu boo. Aboo rabbi nu haa godhu muumina dhugaa. Muumini dhiiraatii fi ka dubartiitiis rabbiin akka jiru dhagaye. Warra muuminaatiin rabbiin akkana jedhuun. Duwwa jarri kun maal walii godhan yaa rabbi? بعضهم أولياء بعض. Gariin isaanii jaalallee gariiti. يأمرون بالمعروف toltuu wal ajajan. Hojiin isaanii waan gartee ham toltutti wal ajajan. Kara khayriitti wal kaasan jarri kun jechuun. وينهون عن المنكر hamtuurraa wal dhoorkan. Sirba nutti share hin godhina. Aboo walin arrabsina. Aboo walin xiqqeessina. Eebbii namaa jalan deemina. Walin jibbina. Jaanii walii dhaaman jechuun. Maaliif? ويقيمون الصلاة. Kana qofaa miti. Salaataas ni salaata yeroo irratti jechuudha. ويؤتون الزكاة. Warri rabbii qabeenya kanneef zakaas ni baafatan. ويطيعون الله qaalii rabbii godhan. ورسوله qaalii rasuula isaa godhan صلى الله عليه وسلم. أولئك سيرحمهم الله. Jarri rahmata rabbii arkatu kana kunu. Namni rahmata rabbii arkatu kana jechuudha. Ka rabbiilleen du'aa isaanii irraa qeebalu. Ka rabbiilleen rahmata godhuuf jara kana. Nuti jara kana keessa jirra mee namuu ilaala. Bakka wal arrabsan nama 2000 3000 daawwata. Bakka waan khayriitti himan nama hanqa muraasaatu daawwata. Feesbuuka namaa hunda yoo jala seente wanni isaan itti jiran waan ajaa'ibaati. Nama jala deeman nama arrabsan nama xiqqeessu. Du'a warri rabbiin rahmata irraa arkatu ka rabbiin rahmata godhuuf jara kana jechuudha. Nuti jara kana irraa ni jirra. Yoo rabbi rahmata nuu godhe obboleen keenya saniifillee akka rabbiin rahmata godhu akka du'aa nurraa rabbiin qeebalu feena jechuudha. Du'a وأبناء محافظتك هم أولى من بك يفرحون. Ilmaan hawaasni ganda keessanii sun ilmaan hawaasni kee gammachuun nama biraa caalaan kasi gammachiisuu qabu hawaasa keeti. Kasi yaachisuu qabus hawaasa keeti. وعليك يحزنون sii jecha yaaddawan siif gammadan hawaasni kee lammiin ganda keetii kun jechuudha. فهم أولى من يستقبلونك ويفرحون. Nama biraatii mi hawaasa biraatii miti kasi fayyadu. Hawaasa keeti. Kasii gammadu. Kasi simatu. Ka du'aayii sii godhu. Kasitti dhiyaatu. Ka yoo ati gammadde gammadu. Hawaasa keeti jechuudha. Hawaasa kee kana jechuudha. Du'a فتغسل دموعهم. Imimmaan isaanii irraa haquu yaadi. Hawaasa kee kana jechuudha. Imimmaan irraa haquudhaan qalbii isaanii gartee du'a rabbiin qalbiin isaanii tana harakkoo isaan irra jirtu kana irraa deemsisuudhaan hawaasa kee kana tola ooluu yaadi yaa obboleessa kiyya yaa obboleettii tiyya hawaasa keetti tola ooluu yaadi hawaasa kee kana dirmadhu jechuu namni isaan irra sitti aanu hin jiru. Mee ilaali, hawaasni kun dheengaddaa mucaa dheengaddaa eelatti kofeessan kadu'e sun rabbi rahmataa godhuu fi mucaa sun hawaasni wanni araba jaan hundi kan iyyiin tokkolleen hin jiru. Keenyalleen ka wajjin iyyiin tokkolleen hin jiru. Maaliif iyyitanii iyyitanii namu if jala share gootanii mucaa daa'ima kana jettanii boochanii rabba kadhattaniif. Kadhattan dhugaadha. Namni hin kadhatin hin jiru kadhanne. طيب keenya kunoo ka qaama keenyaa kun kan nu fakkaatu kuni ka maniidhaa keessa rakkachaa jiru kuni ka eega rabbiitiin malee hin qabne kuni dhiiroo maaliif Obboleen keenya kanaaf maaliif garaa jabaannetti? Maa garaa walit jabaanna kanatti? Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Inna ta'adduda sukna yuutabar gartee namni bakki qubatu wal dhabduus, naannoon namaa wal dhabduus, lahjaan gartee afaan inni dubbatu wal dhabduus, hawaasni tokkuma jechuudha. Hawaasni kuni hawaasni tokkuma. Nuti hawaasuma keenya jechuudha. Tanaaf nu yoo wartee wal dhabnees, yoo wal dhabnees, yoo gartee waan feene taanes tokko ta'uun irraanfatin jechuudha. Du'a jiruu tana keessatti yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii. Inna min ajmali maa fil hayaati irra bareedduun jiru addunyaa keessa jiru tashur bi annaka tuqaddimu shay'an lil aakhariin. Namaaf tokkoof waa tola namatti oolu yoo si dhagayamte qofa. Nama tokkoof waa tola ooluun yoo si dhagayamte, nama fayyadu yoo taate qofa jechuudha. Nama fayyadu ta'e hawaasa kee kanaaf dirmadhu, dhiiroo nama bira dhaabbadhu, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. أن ينطلق المسلم بمفرده بالتعاون مع إخوانه الصالحين من خلال وسائل يسيرة. obboleessarraa, obboleettiirraa, nama muslimaa hundarraa wanni eegamu bakka silaa jiru hundatti hawaasa isaatiif dirmatu, khayritti nama ajaju, hamtuurraa nama dhoorku, wanni isarraa eegamu kana jechuudha. Maaliif? قال الله تعالى ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. nama khayri nama khaasu, nama khayri nama ajaju tahuun nama hundarraa eegamaadha. Hawaasa keenya khayritti nama khaasu ta'e, nama hawaasaa dirmatu ta'e, nama gartee hamtuurraas nama dhoorku, ka hawaasa fiitii tolatti oolu aboo nama san ta'e jechuudha. Maaliif? Rabbal aalamiinaan maal jedha subhaanahu wa ta'aalaa? وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. خير الرت ولي غرغارا يا ربي، وان اسم فيد الرت ولي غرغارا، حمت الرت ولي فين غرغارنا داجا. obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, hawaasni gartee mana hidhaa keessatti har'a rakkachaa jiru kuni gatii nu biratti dhabee jechuudha. Rabbi biratti lubbuun hundinuu gatii qabdi. Keessaafuu rabbuun moominaa gatii guddoodha qabdi rabbi biratti. Gatii guddoodha qabdi. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala tanaaf maal jee? Waman ahyaaha, lubbuu takka namni jiraachise akka nama aalama guutuu jiraachiseeti je. Namni lubbuu takka ajjeese akka nama aalama guutuu ajjeeseeti je. Dhugaadhaniin beeka. Anaa fi atiis ummata mana hidhaa keessaa baasuu hin dandeenyu. Gargaarus hin dandeenyu. Garuu sagalee ta'uu fi du'aayii godhuu fi maa dadhabde? Wanni share gootu kana feesbuukuma kee kana mee obboleeyyanuma kee kanaa jecha niyyattee badiirra jirtu fedhii nafsee teetii tana dhiiftee tawbattee yoo rabbi kadhatteef wanni sitti irratu ni jira. Gama rabbii yoo dhiyaatte rabbiin si jaalata. Du'aayitee sirraa qeebala. Rabbal aalamiinaan udu'uunii ja na kadhaa ja hawaasa keenya. Yaa Allah, yaa heddummina hawaasa keenya akka tiitichaa qabu waan qabne. Hawaasni keenya heddumminni isaanii waan ajaa'ibaati. Garuu qalbiin isaanii tokko bahaa yoo jiraate takka dhiyaa jirti. Wal jibbuu fi wal arrabsuu keessatti namni akka hawaasa keenyaan jiru. Wal jibbuun, wal arrabsuun, wal xiqqeessuun, wal basaasuun, hamtuu walii yaaduun nu biratti tokkoffaa. Nu biratti waan fiinxeen kana jechuudha. Kanuttis dhageemu. Nama wal arrabsu gaara kan fiidiyoo nama sanii olii gashee godhaa oolan. Hawaasa rakkatu kana garuu miiqota tokko amma ammaa kana hawaasaaf dirmaddaa du'aayii godhaa jaanii iyyaa jiran. Kaana sii sirba yoo share godhe, kaana sii dubartiin suuraa siichiin share goote, kaana sii share godhe, nama tokko hawaa dubbatu gaara kan arraba isaa jala dhaabbatan. Haala kanaan du'aayiin numarraa qeebalamtii dhiiroo. Haalli irra jirru kun bareedaadha. Mee namuu if gaafadha. Mana hidhaa san keessa dhiiroo anis guyyaa tokko niin seenaan akkamitti nu dhageemuu dhabdi. Rabbiin subhaana wa ta'ala mokkora akka jara kana mokkoree rabbi isinirraa haa qabu. Isaanillee rabbi nagaan nu haa baasu. Obboleeyyan keenyaaf sirreessa. Dhiiroo heddumminni keenya hedduudha. Hawaasa kanaaf haa dirmannu. Hawaasaaf sagalee ta'a. Mee namuu gallakkisaa bakka jirtanis share godha. Bakka deemtan hundatti share godha. Ka biyya keessaatiis namti namticha biyya bulchu kana dhiyaataniis waa dubbadhaa dhiiroo rabbi sodaadhaadha. Dubbadhaadha. Toobadha. Wallaahi ani waan kana kaleessumaan jee. Anraa sirraan deebi'a. Wanni ka toobaadha. Wanni akka gartee gara rabbii deebi'uudha wanni furmaata namaa fidan jirtu. Tanaaf kan akkas jennee dubbannu akkasumaan dhiiroo wanni hin taane sheer godhamaa jirti. Raa rabbi nu haa qajeelchu, tokkummaa rabbi nuuf haa kennu. Hawaasa keenya rabbiin gartee tokkummaa nuuf haa kennu. Jaalala walii rabbi nuuf haa kennu. Hawaasa wal dhage'u ka wal jaalatu. Bakka deemutti hawaasa fuula lamaa maa taana isa fuulqiyyee ka rabbiin isin jaalanne warra kanaa. Inna Allaha laa yuhibbul khaa'iniin. Khaa'inan jaalatu rabbiin. Fuulqiyyee sibira hoggaa dhufan fuula biraatiin dhufan. Sibira hoggaa achi deeman fuula biraatiin deeman. Maaliif akka kan haalli kun akkam isa? Haala kanaan akkami rabbiin rahmata nuu godha? Aboo haala kanaan yoo gara rabbii dheeysine qofa isaa mee wanni nama jibbinu maali? Addunyaan silaa hanga xiqqaadha. Doktoriin isini du'a. Ka beekumsi isaa kutee kutee isinuma duuta. Wallaalaanii fi atiis huccuma takkaan awwaalamtan. Ka qabeenya qabuu fi kan qabnees. Ka bareeduu fi kan bareennees. Ka bultii qabuu fi kan qabnees. Wanni nama tuffattaniif maali? As deebitanii hawaasaa dirmadhaa jettan bilbila asirratti waa gallakkiftan achi deebitaniiti bilbilaan nama hamachaa ooltan. Halkan wayi janajjanaa bultan. Imoodhaan masanjaraan janajjanuun hin hafne mallee. Akka kanaan rabbiin du'a du'aa'ee teenya numa qeebala. Maasiyaa nuti irra jirru kana keessatti. Aboo rabbiin waa araaramu. Ilmi namaa ni dogongoraa nama toobatu fedha rabbiin. Toobadhu yaa hawaasa. Hirriiba irraa dammaqi. Hirriiba irraa dammaqi. Hawaasa kee kanaa du'aa'ee godhi. Aboo rabbi sodaadhaa. Rabbi sodaadhaa warri nama arrabsitan. Maaliif nama nama arrabsu jaalattan akkanatti? Hawaasni nama nama arrabsu jaalatu hawaasaa miti. Hawaasni nama xiqqeessuu fi nama arrabsuun maali kana sitti toluun? Laysa almu'minu bixxi'aani wala li'aan. Mu'mini namaa isin eebeessu, namaa isin arrabsu. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده صلى الله عليه وسلم. المهاجر من هاجر ما نهى الله عنه. وان مسلم جتون نما نمني الرب سار نجيبه نما نمني حركة سار نجيبه مسلم رجعت جواجن كوميونيتي نما الرب ستن وان انتان شير جوتن يو دبت نمني تكو نجيم بو دبت شوات نجيم بو حالك أنا نواسا إياه جتن أسي خم بيالا جرو ولنفلو خورميا خيس جرو ولنفلو دمو ولما إيجت أنا وان كان أنا نبدي فيسبوك ما كان رتول دبي من نمني عصمر رتول دبني ولنفلو نمني ما أنا ما كان أجيب بتاعي جن والله وانا جايبه جرا بر دوري الرادم نكون نمك أبوانا كناتي برسيسا تو كوتو غافا أبو حنيفة تو أبو حنيفة كوني فتوى نساء رايد ملان هدو وان غرتي اجتهاد حديث قرآن رانا اتي واني غوري اجتهاد ساتين فتوى غورا خنا تو كو دغي اتي مني حديث رسول الله ديبس جانين صلى الله عليه وسلم جانين ابو اتي جين برسيسا دبر تو كو بكبيراتي يمبي خبر وان نتي رفي وغاني فيني رفي جين اركي ابو اتي نما فاسق كان بيسن را رفتي خغرتي كو حديث رسول الله ديدي خكنته ما رجع سنجي نما تو كس جيتي مبر خنا دو غربان كون اچي ديبي بريسه وان اني فتوى غدسن اتخنه دو جين عالم كنا خنا خني عالم الرابر جين نما خنا ني بيتاي جين دو اي جنان عيسى ابو حنيفه دا جين علمنا ما خن دبي طرف قبي فيغا نما خنا وان نتهم بيو نمني خن بدا جچا وغادغي نمني خن بدا غنا بكا ديمتي ابل سن بيتا برسن بدادا ابل سن بيتا برابل سن كناتي خلاص هجين تيني تنمتات دور الران يا أخي ربي نما كان جالت ربي نما غرتي فتان نما نما ولد دروفي نما نما حمتوفي نما نما تكيسوس تقول من فر وركنا ربين دوا رسولكم أجي صلى الله عليه وسلم الرجال نما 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 فيدو جن نما نما تفتون جن نما نما تكيسون جن نما نما حمتون جن نما نما فيدو جي أنا خيسا إفلال kana keessa iflaal oggaachi deebite abaluhum bada jaan jettee bada jettee haasoyte ragaan qabdu badoommina mee nama tokko ragaatti namni qabu ni jira ja'anii ja'anii kana jaan in jaa'akum faasiqun binabayin kana nuti wanni rakkoon nutti dhufe yaa ayyuha alladhiina aamanu in jaa'akum faasiqun binabayin fatabayyanu oduu dambaafannu kanuma oduu mataa qabnee fiinaan jechuudha tanaaf hawaasa keenya dhiiroo nama xiqqeessuu fi nama hamachuur rabbiin nama kanatti isin ergine ka feesbuuk irratti ati arrabsitu kanaas yoonni khayrii dalage rabbii galata isaa galcha yoonni hamtuu dalage hoo rabbii isa gaafata ati wa innamaa alayka albalaagh Wanni sirra jiru yoo ta'e nasihaa dabarsuuf. Sanii ala nama arrabsuun aboo xiqqeenyaati. Hawaasni waa akkana waliifis hin tumsu. Dhiiroo hawaasa keenya haalli nuti irra jirru kuni dogongora. Haa ta'uu bannu. Haa ta'uu bannu gara rabbii haa deebinu. Gara rabbii haa deebinu. Hawaasni keenya lakkoofsa hin qabu. Heddumminni keenya. Facebook irratti namu maali? Anaaniyyaa waan jedhan takkaan nu keessa jira. Anaaniyyaa ni beektu? Ani obboleessi kiyya mana hidhaan jiru maaltu na galche? Du'aayii godhu dhugaa jenna. Aboo ani obboleettiin tiyya achi hin jirtu. Ani ilmoon tiyya keessa hin jirtu. Ani firri kiyya keessa hin jiru. Haa hidhamu haa hidhamu waan irraa dhiisi. Akkana jechuu bara. Yeroo achi deebitee gartee akkasi qaqqaqqaq jettee nyaata qooftee ciiftee akkasi jana jantu san mana hidhaa san keessa akka rakkachaa jiru si dhageemuu dhabuun si dhageemuu dhabuun wanni kuni maaltu na galche jechuu. Ee fuula namaa duratti namni haana arkuuf suuraa sheer gootee waa dudubbattee achi deebitee waan hin taane oo rabbi sodaadhu yaa obboleessa. Rabbi sodaadhu musiibaan har'a isaan tuyxe boru si tuyxi. Wallaah wanni har'a isaan tuqe boru si tuquu irraan oolamtu. Balaan jechuu mokkorrii isaanis waa jaalataniitii miti. Warri mana hidhaa keessa jiru sanis bar jaalataniitii miti. Wallaah jaalataniitii miti. Akkuma keetiin riskii barbaadu biyyarraa ba'an. Akkuma keetitti biyyarraa ba'an. Garuu isaan mudattee mokkoraman seenan jechuu. Seenan mana hidhaa sun seenan mokkoraman Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jedha? Ahasiba annaasu an yutraku an yaquulu amanna wahum laa yuftanuun. Khalaas fatanaadha. Ee Rabbiin adda nama osoo hin fattanne hin dabarsu fatanaa Rabbiin itti fide qormaata. Garuu ati haala jiru wanni sun sin gammachiisin. Namni aybii namaatii fi rakkoo namaatiif hin gammadu. Hamtuu baleessaatiif hin gammadin boru si mudatti. Tanaaf yaa shamarran yaa shamarran ka TikTok irraa dhiichisaa ooltan warri Facebook irraa warri halkan gartee akka feetanitti ifii nyaattanii quuftanii firaasha bareedaa irra ciiftanii maasiyaa daleeydan. Aboo rabbi sodaadhaa jaruma kanaa jecha rabbi jecha dura toobadhu jara obboleeyyan kee kanaa du'aayii godhi ee gartee sirrallee hin beeku. Hawaasa hawaasa asirra jettanii olii gad sheer godhu. Akka wanni isin gallakkiftan nama bira geessu. Achi deebinee haa toobannu. Yaa Allah. Hawaasa afaan kee dubbatan. Amantii tee qaban. Biyya akka keetiiti. Biyya takka hojii qabdan. Dhiiga tokko hojii qabdan. Oromoo yoo tuqan Oromoo siin jedhan. Kaanis Itoophiyaa yoo jedhan Itoophiyaadha. Hundinuu warra biyya takkaati bakka takka irraa dhufne. Fedha Oromoo haa ta'u, fedha Amaaraa haa ta'u, fedha ka fedhe haa ta'u, ka hidhaa keessa rakkachaa jiru hundinuu warra biyya takkaati. Tanaaf obboleeyyan du'aayii haa goonuufi. Wallahi wanni harkaa qabnu hin jirtu. Waa takka godhuuf hin dandeenyu. اقتربت صلاة المغرب. Du'aayii godhuufii ni dandeenya. Du'aayii ka rabbiin nurraa qeebalu dhiifama haa walii goonu. Qalbii teenya haa qulqulleessinu. Qalbii gaarii irraa rabbiin du'aayii qeebala. Qalbii bareedduu irraa rabbiin du'aayii ol fuudha. Qalbii toobatte irraa rabbiin du'aayii qeebala. Obboleettii tiyya obboleessa kiyya toobadhu. Toobadhu gara rabbii deebi. Kan ati suuraa qullaa asirra share gootu Hindii keessatti mana barnootaa keessatti hijaaba uffattanii kan dhufne jennaan dubartiin nutti hin taatu jettee waan sanii lolaa jirti. Ati immoo suuraa ta'e Facebook irra gallakkiftee dhiira dura kaayaa jirti. Mee subhaanallah mee ilaali yaabu. Atiis islaamuma jarri sunis islaamuma mee ilaala. Mee subhaanallah mee shamarranis ilaala. Hijaaba keenyan keenyuu jettee hiriira bahaa jirti. Biyya Hindii keessatti. Amma deemaa jirti wanti sun. Kunoo ilaaluu dandeessan. Hijaaba keenyan dhiifnu jettee dubartiin ni uffannaa mana barnootaa keessatti. Ati immoo dirqama namni Facebook irra na laaluu qabaa jette. Ani waan irraa si laalanii fi wallaale. Wannummaan ati suurubatee share gootuuf maali? Akka haadha muumintootaa ta'uun feetu. Akka jaartii Fir'aawna yaadadhu. Kan qasrii meeqa keessa qabdu, kan qabeenya qabdu, kan waa hunda qabdu, رب ابن لي عندك بيتا في الجنة jette. Uummanni kana yaa akhi. Akkana ta'e kaa. Yaa Rabbi bira jannata na jaari. Osoonii fi jannatan filatin ollaa filatte. رب ابن لي عندك jetteen dura. بيتا في الجنة. Laallaa ollaa rabbii filatte. Dhiiroo rabbii wal harkuun feetu ka rabbii harkuun feetu akhiratti ambiyoota wal harkuun feetu rasuula faa صلى الله عليه وسلم wal harkuun feetu magantaa isaa harkachuun feetu Abubakrii wal harkuun feetu Umarii wal harkuun feetu Usmaaniin Aliyyiin jara sahaabaa kana Bilaal faa Jannata keessatti jara gurguddaa akka ambiyaa ta'eef akka sahabaa kana wal harkuu yoo feete toobadhu. Duutii guyyaa kana namni siin jee hin jiru. Ni duuta wallaah. Wallaahi ni duuta. Guyyaan duutu immoo nam tokko hin beeku. Tanaaf shamarran keenyaas silaahuu nama toobadhaa jedhu nama gadi hin seentu. Maaliif si gadi hin seentu? Ilmi namaa kun xabiyaa isaati. Ilmi namaa xabiyaan isaa itti gadi hin dhagayamtu. Ogguma lubbuun kokkee geesse osoo takkana deebiftee yaa Rabbi jaa jechuudha. Xabiyaa ilma namaati. Tanaaf haa ta'u bannu hawaasa keenya haa du'aa'ii goonu. Namni hawaasa kee jaalattu, mee namni Rabbi sodaattu, hawaasa mana hidhaa kana jaalattu, suuraa yaa shamarran Facebook irraa kaasi. Sirba share goote san kaasi. Yoo dhugaan Rabbi jaalattee Rasuula jaalatte sallallahu alaihi wasallam, yoo dhugaan hawaasa keetii dirmachuu feete, yoo dhugaan hawaasa keetii dirmachuu feete, obboleettii tiyya suuraa ta'e san kaasi. Haasii teessu suuraan se fayyaa Rabbi qaama sii kanne kanaan hin dhaadatin, fayyaa tanaan hin boonin, wallaah hidhaan isaan ne seentee siisin hanqattu. Biyya feete jiraadhu. Tanaaf gara Rabbii haa deebinu, hawaasa keenyaaf haa dirmannu hin jaati. Aboo Rabbiin isaaniif haa dirmatu, Rabbi nagaan isaan haa baasu, Rabbiin nagaan isaan haa baasu, Rabbi nagaan biyyatti isaaniif haa galchu, biyyaan nagaan biyyatti isaan haa deebisu, kan du'ellee isaanirraa Rabbi rahmata haa godhuufi, kan jiruunis gartee Rabbiin gaa haalli isaan irra jiran hedduu hedduu nama rifachiisa. Wallaah nyaanni namatti hin tolu. Nyaanni namatti hin tolu. Yaada barnoonni kitaabni ati dubbiftu siin galu. Wallaah anniin ajaa'ibe du'a nama tokko tokko. Kais akka ummatti itti tolee sirba gad lakkisan. Wallaahi kitaabaan dubbise jee hoggaan akkanatti bane dubbisuun waan kanaas maaf hin galu. Namni yaaqi maal taatan bar wanni ilaaluu dhabdu ani yoo dhiiroo osoon bakka isaanii san jiraadhe ibiddi naumarra gube naumarra bu'ee guba jedhan. Silaan bakka isaanii san jiraadhe maaltu na dhagayamaa? Silaa akkamiin tahaa mee ilaali? Harki isaanii san akka jiru, fuulli isaanii akka jiru, qaamni isaanii akka jiru, silaa ati bakka san jiraatte mee ilaali? Rabbiin dandeeyaadha. Rabbiin dandeeyaadha. Hawaasa kanaaf du'aayii godhaa. Hawaasa keenya kanaaf du'aayii godhaa. Keessaafuu jabaannee mee inshaallah jabaannee itti fufnee galgalaas yeroo azaanaa iqaamaa jidduus yeroo hundaa'u jummataas asrii boodaas yeroo hundaa'u jechuun. Jabaannee hawaasa keenyaaf du'aayii haa goonu, tokkummaa haa jabeessinu, haa dhiifamas walii goonu, roorroo haqa namaatiis deebisaa, kan itti roorriftanis dhiifama gaafadhaa, nama arrabsuudhaas dhiisaa, mee if qabaa Rabbii jecha, if qabaan Rabbi qabaatii, gara Rabbii haa deebinu, haa toobannu hin jaa, hawaasa keenya kanaaf haa if qabnu. If qabuun waan jabduudha. Akka Zulkiflii san tahi if qabuu waan jabduudha. Nama gartee guyyatti rakaa 100 salaatee guyyaaf halkan keessatti halkan guutuu kan rafne, guyyaa nama jidduutti murtii godhee soomanaanis oolu. Namni danda'u jira jennaan Zulkifliin if qabe jechuudha. Si galtee gaa waan dheertuudha if qabaadha. If qabaan Rabbi qaba. Hawaasa keenya kanaaf yoo dur kaatee leeliin salaannellee ka'iitii du'aayii godhiif. Toobadhu dura toobadhu gara Rabbii deebi. Wallaah qabeenyaan namni gargaartee waa godhuuf hin dandeessu. Qabeenya kam qabna gargaarree maal goonaaf? Ammoo yoo Rabbi kadhanne gargaarree ni dandeenya. Ni dandeenya yoo Rabbi kadhanne. Illaanuu dandeeyaadha kadhannaaf. Rabbiin dandeeyaadha. Rabbi isaaniif haa dirmatu. Rabbi bira haa dhaabbatu. Du'aayii du'aayii Allah Allah du'aayii jabaadhaa bakka jirtanitti mana galtanitti istighfaara guddisaa zikrii guddisaa hawaasa kana du'aayii godhaa bakka jirtanitti hogga bakka daleeydanitti jana janaa fi nama hamachuu Rabbi sodaadhaa. Yoo dhugaadhaan Rabbi sodaattan waan san dhaaba hawaasaa du'aayii godhaa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Amaanaa sitti haa taatu. Hawaasni kun dhiiga keeti, lammii keeti. Amaanaa sitti haa taatu. Mana galtutti, bakka deemtutti harka kee ol qabiif. Harka kee ol qabiif hawaasa keetiif amaanaa Rabbii. Amaanaa sitti haa taatu. Hawaasa mana hidhaa jiruuf du'aayii godhi. Bakka daleeydutti harka ol qabi. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya amaanaa Rabbii fayyaa sii kanne sodaadhu. Rabbii mana hidhaatii ala si jiraachise kana sodaadhu. Rabbii si nyaata bareedaa si nyaachise sodaadhu. Rabbii firaasha bareedaa irra si raffisu jiru kana sodaadhu. Du'aayii godhiif. Amaanaa obboleeyyan kee kanaaf. Waan biraan qabnu haa du'aa'ii walii goonu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.